koo jirtu. Ijoollee koo jirtuuti. Akkasumaan taa'ime. Ani immoo waan isiitti beelee mana isin dabise addaa teessanii wal babbareechitu. Akkasumallee ijoollee koo akkasittiin garaa diinaa gubuun gaariidha. Amma wanti isiitti himu yoo jiraate akkuma ani isiitti hime sana kitaaba haati keessa irratti wareegamte waadaa haati keessa irratti wareegamte haadha keessa harkaa waadaa fuudheen jira waan ta'eef atis simboonis ta'e ati olii dhageessanii utuu wal hin lolin utuu wal hin boossisin jaalalaan kanaaf ijoollee koo isin jaalala ho'aatiin akka waliin jiraattan hin barbaadu. Namni tokko wal qoccoluu wal boossisuu wal loltanii diina keenya nu gammachiisuu qabdu. Akka dhaammataatti wal jaallattanii waliin jiraachuu qabdu. Diina keenya garaa guutuu qabdu jechuudha. Waliigaltee guddaan isin gidduu jiraachuu qabdu. Anis kitaaba haati keessan kana irratti wareegamte kana galmaan ga'uudhaaf imala nan qabaadha. Jaalalli keessan immoo isin gidduutti haadha akka gammachiisu. Kanaaf ijoollee koo eebbi haadha keessanii eebbi koo isin faanaa ta'u. Rabbi isin haa eegu. Kanaaf karaa keen deemaatii jaalaloo hajii waliin jiraadha mucaa koo. Kanaaf namni kamiyyuu illee akka wal lolu. Tole? Asis fuutee kaate siifis dhufaan jira bakka ati manaa kee deemte si geessina siinis. Amma kitaabicha haakaan na goyumsa ittiin na horaane sana argeera ija koon argeen jira. Kanaaf deemee hamma kanaa haakaatti mee karaa sana dhiifama gaafadhee gumaa koo ba'uun qaba. Abbaa manaa dubartii dhiyaate dhiyeessee kitaabicha fuudhee beera ija koo hin argee dhufe. Ansina jeesne akkamitti kaatee dhufuu dandeesse? Wallaan adeemfaa eegumsaa koo. Eeyyee wallaan adeemfaa eegumsaa koo. Yoon sabina ajjeesi. Arrasa dhufasin amana. Kana ta'uu baannaan garuu morma kee kuteen harka keetti laadha. Tole gooftaa ko. Kaa hundi keessanuu karranni ba'u sana hundumaa cufnee namitti kana har'a qabuun qaba. Atis ka'itii karicha nutti argisiisi. Tole gooftaa ko. Voglio armare tu voglio. Voglio segnate che ne voglio. Babarin. Silvo fi barin. Adela. Kitaba kana garman nage. Voglio armare tu con comando. Garman nage. Voglio. Ijoollee keessiin guddisa wayyoo kitaaba jalatti wareegamte galmaan siigaa wayi. Ta'uu baatu saloota itti guddisa wayyoo.
ያስከፈለኝ ነው ይሄ መጽሐፍ። ስለዚህ ዛሬ በጣም ደስ ብሎኛል። አሁንማ ደስ ብሎኛል። ጥሩ ቦታ ነው የማስቀምጠው። ማን አባ ኮሞ Simbo, Simbo, Abba ki sana Jason Anjali. Maan, Abba ki sana Tudwin Anjali. Simbo, Abba ki sana Tudwin Anjali. Simbo, Abba ki sana Jason Anjali chara. Abba ki sana Tudwin Anjali chara. Simbo, Tasuman tau maja chura. Abbaku kan fudhate abbaan koos didee waamna waameetooti haasofna Nikaajaletoo yommuu sagalwaamu achumana fene ibiba chombego okuno filalo aneko repate abako marjana Kafun istebati di bingkal mujhe mere ko kitna hon munjani. Abba nuti bulate ko. Abba kayati kabati kati ittin karata.
booddees daangaan isaan beekamne lafeedhaa miiladhe kaleen na kirkirte caraanee warqame hubqoonqoo na buute caraanee warqame hubqoonqoo na buute hiseene edaa kinubaane hiseene anattin fakkaane hiseene anattin fakkaane hiseene edaa kinubaane